Anaa galuu baga galtan ustaaza keenya, isin dhabnee mukoofnee dukkana keenya. Fayyaan keessan fayyaa keenya, yaa rabbanaa rabbii keenya jechaa teteenya. Baga fayyitanii nu galtanii ustaaza keenya. Anaa galuu, anaa anaa ustaaza keenya. Anaa galuu baga galtan ustaaza keenya, isin dhabnee mukoofnee dukkana keenya. Fayyaan keessan fayyaa keenya, yaa rabbanaa rabbii keenya jechaa teenya. Baga fayyitanii nu galtanii ustaaza keenya. Anaa galuu, anaa anaa ustaaza keenya. Kabajamtoonni ulamaa keenya, keessumoonni urjiiwwan kashifatuun zulumaatiif, ustaazonni, keessummoonni dhiiraaf shamara, obboloonni, baga nagaan nu dhuftan hundi keessanii. Ustaaz Siraaj Nageessoo, barsiisaa markaza Usmaan ibnu Affaanii, kan duraan nurraa barbattanii isin nurraa tuyte aafiyaanii. Fayyaan keessan sinii deebi, amma nuu dhuftani, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Fayyaan nama tuquun aduma jireenya addunyaatu ittiin deengame. Baga rabbiin sin fayyise ustaazuna, gammachuun keenyan himamuu danda'ame. Aafiyaa keessaa duuba nuu fayyaa kalamuu isin ittiin deebine. Ustaazuna, ustaazuna, rabbiin nu isinii kadhanne. Yaa ustaaz Siraaj amala qabeessa, yaa gaarii nama, barsiisaa qur'aana rabbi irra caalaa kalaama, yaa obaasaa diini mi'aawaa akka daa'ima, jaalala keessaniin booji'amne ilaa hanga ammaa. Isin nu haa jaalatu rabbiinis ilaa yawmil qiyaamaa. Yaa urjiiwwan markaza Usmaan ibnu Affaan, waa'ee keessan dubbate waan geensu afaan. Ustaaza keenya kan sababa wayyaateen nurraa hafan, takka wal karaasisaa takka agabuu bula, guyyaan kun darbaa lufa. Obsaan markaza teessanii eeydan ji'a hedduu kana cufa, galata keessan jannataan haa deebi'u rabbiin jiraata yeroo cufa. Amiirran markazaaf barattoonni wal dhageettani, barnootarraa miidhamuu keessan otoo ima gartanii, obsaan ustaaza eeguuf ga'ee keessan taphattanii, dhuftanii wal bohaarsitanii ku'attanii, kunoo har'a geessanii. Ustaazi nuu galanii, baga nuu gammaddanii. Warri gamtaa kashifattu zulumaati, warri dhuftanii abshiraa nuun jettan ustaazotiin, ammas urjiiwwan kan dhiirotiif shamarrooti nu jajjabeessaa nu bohaarsaa turtan obbolooti, nu galatooma. Galata keessan rabbii mootiin haa deebisu, inni galanni namaa homaa miti. Dhaamsa khayrii waliif dhaamne, ergaa keenya goola banaani, barsiisaa xuruufaaf shuruuxaa markazi Usmaan ibnu Affaanii, kalaama rabbii qur'aanas kamaalinuun qixxaatini, markaza Usmaan ibnu Affaan irratti warri baruu barbaaddanii, isinin daangessu biyya beetaniif iddoo feetan jiraachuuni, isiniif gaha mobaa'ila keessan qabaachuuni. Dhufnaan isin simannaa harka lamaani. Koottaa koottaa, banaadha karaani. Koottaa koottaa, banaadha hulaani. Anaa galuu baga galtan ustaaza keenya, isin dhabnee mukoofnee dukkana teenya. Fayyaan keessan fayyaa keenya, yaa rabbanaa rabbii keenya jechaa teteenya. Baga fayyitanii nu galtanii ustaaza keenya. Anaa galuu, anaa anaa ustaaza keenya. Anaa galuu baga galtan ustaaza keenya, isin dhabnee mukoofnee dukkana keenya. Fayyaan keessan fayyaa keenya, yaa rabbanaa rabbii keenya jechaa teenya. Baga fayyitanii nu galtanii ustaaza keenya. galu. Anaa anaa ustaaza keenya.